Tole egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota yuutuubii kiyyaatis yookiin immoo tiiktookii kiyyaatis akkam jirtu ani nagaa kooti galanni rabbiif haa ta'u. Egaa viidiyoo adda addaa isiniifan hojjedha jechuudha. Ki irra caalayyuu obboleewwan koo dubartoota biyya Arabaa jiran waa'ee keenya irratti jechuudha. Waa'ee seenaa keenya irratti viidiyoo tokko tokko isiniifan hojjedha. Akkasumas immoo sheerii laayik koppii liinkii gochuudhaan immoo tiiktookii kiyyas immoo fooloo godhaadha isin jedha. Yuutuubii kiyyas akkasuma na jajjabeessadha. Anis immoo isin wajjiniin waa'ee yaada keenyatis waliin haasofna. Jabaadhaadha, abdiin kutinaadha. Iddoo jirtanitti har'a yoo gadda keessa jiraatan guyyaan har'aa kun hin darba, boru guyyaa gammachuuti. Waaqayyoon kadhadhaa iddoo jirtanitti. Godaanneetis rabbiin keenya arganneerra, hojiis hojjennees jijjiirramnee jirra. Kanaafuu isinis immoo warri haaraa dhuftanis hin jijjiirramtu. Inni hojjettu iyyummaa keessaas hin baatu. Waaqayyoon keessan qabadhaadha, rabbiin keessan kadhadhaadha. Maatii keessanirree akkasumas gargaartanii hin jijjiirtu. Kanaafiyyuu amma oomitti dubartiin biyya Arabaa maraattudha kan jedhamtu. Amma oomitti dubartiin biyya Arabaa sammuu hin qabdu kan jedhamtu. Amma oomitti dubartiin biyya Arabaa ishiin nama xaamtu miti kan jedhamu. Maaliif jabaadhaadha. Waaqayyo nu faana yaa ta'u. Rabbiin sinaa jajjabeessu iddoo jirtanitti. Inaariidhaadha, hin cinqaminaadha. Maaliif yaadni yoo baay'ate, aariin yoo baay'ate sammuun namaa hin dhiphata. Ammoo miti fuulli keenya kan gaddu. Asittis madaamii birattis hin gaddina, Itoophiyaattis gallee hin gaddina. Maaliif kuni ta'uu hin qabu. Hojjannee xaarree dafqinee ofirra dabarreetiyyuu maatii keenya gargaarree obboleewwan keenya barsiisnee isaan jijjiirramanii nuyi garuu arras gadda keessa jira. Kuni ta'uu hin qabu. Kanaafuu obboleewwan koo bakka jirutti Waaqayyo nagaan biyya keenyatti nu haa galchu. Akkasumas immoo jabaadhaa, kadhannaa godhaa, Waaqayyoon keessan qabadhaa. Dubartii biyya Arabaa jechuun dubartii qormaata meeqa keessa dabartee, dubartii chaalenjii meeqa keessa dabartee, jireenyi bu'aa ba'ii jireenyaa bartee mi'aa'ina jireenyaa argitedha. Kanaafiyyuu maraattu miti fiini dubartii biyya Arabaatiif kabajni malaa fi dubartii biyya Arabaatiif iddoo adda ta'etu malaa. Maaliif chaalenjii adda addaa keessa dabarte, qormaata adda addaa keessa dabarte, har'a garuu gaafa jijjiiramtee ishiin mul'atte jijjiirama ishii sanitti gammaduu fi qabna, deeggaruu qabna, yaadan bira dhaabbachuu qabna. Warri maatiin biyyaatirree yoo qarshiidhaan deeggaruu dadhabne, kana dubartii biyya Arabaa jechuun dubartii chaalenjii baay'ee keessa dabartedha. Akkasumas bakka godaannee jiruttirree waaqa keenya mana nutti cufame keessatti mana hidhaa jechuun hin danda'ama. Waaqayyoon abdiidhaan eeggannee Waaqayyoon keenya kadhannee biyya Arabaa jechuun iddoo Waaqayyo itti argannedha. Gaafa rakkina keessatti, gaafa boo'ichaa, gaafa beeluu keessatti, gaafa kubummaan nutti dhagahame keessatti iddoo itti Waaqayyoon argannedha. Kana waan ta'eef dubartii biyya Arabaa jirtu deeggaraadha. Yaadanis ta'u maatiin immoo qarshiishii ol kaafiidha. Akkasuma dubartiin biyya Arabaa maraattu miti. Dubartii biyya Arabaa jechuun smaartidha. Kana sinin jedha, sinan jaaladha. Ciao.